Waan takkaatu as keessatti uume. Sheeka tokko as keessatti as beeka. Kanuma waa nama godhee dhalaan akkumatti dhalaan as keessa shakartee jirte nagaan siin. Jaarsi kee ala jiraatee dhalaa wajjin. Ay, maali booda lagarraa sa'a tana maa galta? Daa'imni sa'a tana miti. Gizeen baataama akka turte gizeen an jeen bakkaan ooluuf bakkaan dalaguuf sa'aati yasiin naa beekaa jeen nakka'ee achi booda Maal sirraa arkachuu dhabeeti inni micoota jala deemuu hin ta'e. Ati maal fakkaatu tana qoy maal irra laallachuu hin ta'e? Namni kun beekadhu, sababa malee gadi hin bahu. Sababni Akka maal ajaa'ibatti bulfachuu ture tokko, nama faayos mataarra kaatee deemuun ture tokko, jaalala isinii kanne rabbiin namni itti isinii naafe yaaboo jaalala jeesii faayota rabbi nu haa kannu. Alatti jaalate. Achi booda haalaa fi amala isaa natti jijjiirrate. Ani gaafannaa, maaliif haalaa amalli kee kun jijjiiramennaa, bakka inni irraa galee fi bakka irraa dhufuuf kanas jirti. Maaliif innilleen ol bahee natti haddada? Akka waan gartee ana biraa nama dhabanii ugguun kophaa tiyya taa'ee viidiyoo mareessii tanaan bakka biran jiru itti roorriseetiin jaarsisii kana harkaa fudhadhaalee na tumee manarraa bahee achi booda manatti sin deebinee. Achumaan achi ta'e jechuudha. Amma inumaanii fuudharraa jira. Qoy, miciyyoo tana ati miciyyoo inni hojii deemu tana ani Guyyaa san lubbuun ishee ooltee gallee mana kanatti achi booda ol baatee kan mana sanarraa baafatte. Achi booda ol baatee maal jetti? Ani jaarsa kee kana jala hin hafu, waan feetee fiddaa, si harkaa fudhadheen jira jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii, kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo, salaamni keenya bakka jirtanitti balali'ee isin bira haa ga'u isin jecha. Arra gaafa nu keessuma haaree biratti argamna, Faayoo jaartii haadha warra Raajee biratti argamna. Haati warra Raajee egaa maal qabattee naa dhufte jechuu si hin oolamu. Mee asumaanuu salaamata gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya, deebinee dhufneetu jirra. Har'a eenyu si biratti argama jechuun keessan hin oolu. Eessa maqaan kee? Asaantii Hudda. Asaantii Hudiin na biratti argama. Waan dhufeesis hin beeynu, irrumaa kan barruu waliin ta'a, nu faana tura. Galatoomi, osoo nan himatin na simachuu keetiif dumaashitti qaalii gaarii nama. Atiin tun nama gaariidha, nama miskiina, nama obsa qabu. Nama yaani yeroo dheeraa gideen si arkuu gideen akkaan si beekuttis si galee nama jirjiruu miti. Teemoon fiidoo takka tamartee hedduu takka gara na nyaate. Kophaa kiyyaan jiraa jettee achi booda as gaha Birraa Oroo TV si biratti argame. Birraa Oroo TV wajjin haasawaa gaggeessanii turtanii. Kanaafuu mee maaltutu kophaa si baase? Atiin tun gaa'illaanuu maatii qabda, Raajeen abbaa mana keetiiti. Maarra dhaabbateeti kophaa taate? Amma maarra dhaabbatee Raajeen si biraa deeme mee? Wallaahi akkasii viidiyoo san laaltee rakkachuu kiyya san argitee amma na bira dhuftuu kee kanaaf hedduu takka galatoomin siin ja'a. Akkuma beekamu gaa viidiyoo naa fi inni gizee duraa gallakkisne yoo laalte, dalagaa turee dhufe, akka yeroo duraan dhufutti hin dhufu turee dhufa. Ammasis galgalaas halkan sa'a 7 faa hirriibumaa dhufa. Dalagaan isaa daa'imni akkasii miti. Eessumaa dhufte jeen gaafadhe, guyyaa 2 immoo kan ol faana gaafadhe, guyyaa takka immoo kaameraa kaayyadheen gaafadhe. Maaliif na gaafattaa? Bakkan fadhee oolee bakkan fadhee naa dhufa, ati si galchaa jeetuma keena tume manarraa bahe. Egaa guyyaa sanii oliin hin deebine. Amma kunoo ogguun argu tanii jaaladhee fuudhuuf hin deema jeeti kunoo intala takka jala deddeema. Intala sanillee qaamaan wal agarree jirra. Gizee qaamaan wal agarru tumeetumaan guyyaa sanii fulaa natti keessaan cufattee deemnee naafi mucaa tokkotu ibsaa kajanii itti dhayne. Akkasitti egaa sababii mucaa saniitiin isiin guyyaa san lubbuun isii ooltee gallee mana kanatti achi booda ol baatee kan mana sanirraa baafatte. Achi booda ol baatee maal jetti? Ani jaarsa kee kana jala hin hafu, waan feetee fiddaa, si harkaa fudhadheen jira jechuu jirti. Natti haddadu jirti. Maaliif innilleen ol bahee natti haddada? Akka waan gartee ana biraa nama dhabanii ugguun kophaa tiyya taa'ee viidiyoo mareessii tanaan bakka biran jiru itti roorriseetiin jaarsisii kana harkaa fudhadhaa gartee alaamaa jettu jirti isiini. Rabbi khayrii haa godhu. Atillee eegammoo har'aan tana rakkoo tiyya san argitee dhuftee kanee fi mana kiyya dhuftee na gaafatte tahe hedduu takka galatoomi siin jedha. Galatoomi dumaashitti qaali. Ani Raajee siif Raajee yeroo dheeraan isin beeka. Raajeen jechuun nama hedduu takka bakka si godhee onnee isaa keessatti gizee gabbee, gizee ol deebi'u, gizee gufatu, gizee ho'u, gizee taa'u faayoo tiyyaa malee afaan hin bahu. Maali gaa sababni inni gaa qulfii tana gaa ati fuutee namaa kennite? Ammaa hoo inni fuudhee qulfii tana ati bachiise moo qulfii jaalalaa tana? Sababni itti inni si dhiisee ala ba'uu danda'e maali? Maali yoo kan taate beek gaa raaddii harree jala ooltu dhuufu harree bartii jaan beekta. Hedduu takka yeroo takka gizeen arkuu miidiyaa irratti isaa fi yaaddoon hedduu takka yaaddoonis fuudheeti waan akkanaa oofaa innis raajeenis yeroo san kaa isaa wajjin argama. Mumkin gaa takka irra maa teessaa miti seelee lama godhadhuun takka hin jirti beekta. Haasani namatti hasaase hin beeku duraan naaf inni takka wallaahi manarraa bahuu dhiisi. Ati takkanaa takka akkasii jennee wal arrabsinee hin beenu walitti illee dubbannee hin beenu. Kunoo ammaan tana sheeyxaanii nu jidduu seenee innilleen ala galu jira anilleen kophaan mana keessa galu jiraan siin jedha. Mee raajeen asumaanuu gaa miidiyaa ni hordofa akka nama YouTuber nama gaa artistii tokko YouTuber ni hordofa amma miidiyaa ni hordofa waan ta'eef. Asirratti gaafii si kana raajee qaali ati jechuun nama sabboonaadha. Nama bultii isaa qubta akka dhaabbatee mana isaa akka ajaa'ibatti bulfachuu ture tokko nama faayos mataarra kaatee deemuu ture tokko jaalala isinii kanne rabbiin namni isinii naafe yaaboo jaalala akka raajee fi faayotan rabbi nu haa kannuu jedhanii ilmi namaa kun du'aa godhachaa turan. Beekaa jejuun turni turte ammoo hamma liphuuti waan jedhe waan taateef eegaa ilmi namaa kun bakka kalee oole san arra ichitti hin argamu waan ta'eef raajeen kanuma duraaniiti. Naagila dubbisaa raajeen kanuma duraanii kan maal beeksisanii. Anuu na garagalee maaliif hin beeka ka dursaniin adda ta'e ni qayyarame. Silaa ka dur ta'e ilmaanii kana dhiisee hin deemu. Raajeen jechuun micoosaa muquu jira gatee kan jira baasuun turre. Atillee ija isaa dura as dhabuun turre. Akkuma birraa Oroo TV jeetti barana Yaman kana waan addaati seene waan addaa. Waan addaa seene shayxaanaa miti. Waan addaati seene doonii waan addaa fiddeetuma Yaman kana ganneeti. Xixiqqoo ammoo dhiira dhabaniiti miti. Dhiirti magaalaa kana keessa guuttee jirti. Jaarsa namaa malee dhalaan zamana khayroo khayraata tana rabbiin nuun hin dhahin nuun haa jenneeti beeyin magan jenna waan akkanaa. Akka keenyaa kanaas rabbi haa gargaaru. Beeyin magan jenna. Kanaafuu raajeen obboleessa kiyya qaaliin asaanti hudha ammaa diinee diinee ammaa diinee malkaa kas wajjin saayummaa ture ni beektaas hedduu takka wajjin dabarsine. Kanaaf asirratti waliin si dhaabu osoo oolteen bulle jaalala kaleessa bakka itti irraa dhaabde bakka irraa itti fuute ni beekta. Bakka itti eegaltee ni beekta. Akkaataa itti keessa dabartees ni beekta. Arramoon xiqqishoo gaa mataa ol qabattee eegaa namni keenya duraanuu hin danda'u beektaa gizee xiqqishoo qabeenya harkate. Gizee xiqqishoo qabeenya harkate nama kana gaa haadha warra kiyyaa kana wajjin laffaaneeti. Rakkoo fi hamma bal'oo walii keessa dabarree bu'aa bu'ii hedduu keessa waliin dabarree arra gaa aduu arraan tan rabbi nurraa jijjiiree as geenye. Kanaafuu gaa fuuldura keenya itti fufnaa dhiisaniiti. Saalimmaas qabeenyuma kanaa faffacaasnaadha. Ta dura turte ta dura haadha mana isaa ta waliin duraan turan san lallaaftuma tanatti akkama dirra dhiisaniituma akkama qabatanii deemuu kun aadaa waan akka waan aadaaf qabnu na fakkaate beektaa. Kanaafuu dumaashitti qaali ati immoo wanni jechaa jirtu birraa wajjin gizee martu anaatu tanan jaaladhe ta inni jaalatee miti tanan jaaladhe yoo fuudhe ni fuusaa jechaa jirti. Dhuga san. Dumaashi dhageeffadhu seenuma ni fuusaa osoo hin taane maal dhabeeti mana keetirraa gabbee. Wanni dhabee takka hin jirtu. Wanni dhabee takka hin jirtu maaliif intaluma gartee amma asirraa isaa wajjin ni jaaladheettee deddeemtu tanaatu isa manarraa baase. Malee inni duraan nagaa qaba. Eeguma isii tanaan wal dubbisuu eegalanii annatti illee hin himne viidiyoo takka rabbaatii jaha waliin jirra yeniitiiti himan dubbatanii viidiyoon sanii akka gartee halataatti harkaa baate na fakkaatti. Baatii jaha wal janaajjanaa turre amma immoo faayoo kararraa hin qabee galche jeetiin faayoo akkasitti duraan fuudhuu ka'ee faayoo narratti argite manarraa na baastee jeeni illilleen ka haasa'u ta'e achi booda immoo anilleen ka waan hin argeetumaan baasee manarraa amma immoo inni irra dhaabbadhee yoo inni galee intala san dhiisee ni fuusa je'eefu intala sani akka ana garaa nyaachuu jirtu kan agartee misan jaaladheette anilleen isii san akka inni dhiisu godhee ta biraa fuusisuudhaaf san immoo jala muree jira. Yoo inni intalma san dhiisee mana deebi'e. Dumaashii galatoomi intalti tun eessa walii eessatti wal baran duraan mana kee kanatti. Ani isii tana takkumaatu argeetu hin beeku. Argiteetu hin beektu. Qilleensuma irratti hin arge. Ayyuutuma Qilleensuma irratti si agarte. Ollaa kee kana galti moo? Ganduma ati galtu kana keessa galti moo? Haala kam isaa kanaa hojii isa kanaa hojii wal baruu danda'an? Ammaa hoo saayibboota isaatiitu isaa kanaa hojii isii tanaa hojii wal barsiise? Ammaa hoo isiin tun mana saayibboota isaa kana galti? Eessarra dhaabbatanii isa kanaa wajjin wal qunnamanii ammaa hoo wal arkanii ammaa hoo yaada ilaa hanga baatii jahaa Sele waliin namni waliin deemu jechuun bar nama amata guutuu ati wal qabdu malee Telefoonaan wal quunnamanii. nama waliin jireenya akka gaariitti waliin bal'ifatee oofu jiru jechuudha beeki amma kana keessatti gaa gizeeti baatii jaayettu. Mumkin gaanii haa Isaanis jee asee baran amma akkasitti akka qabatama ta'e hin beeku viidiyoo isaan galakkisan keessattiin akkana dhagee maaliif ani maaliif shakkii waan irraa jirraa hin qabneef kan telefoona isaatis yoo akka fedhe taa'eewu fuudheetis hin laaluu yoo inni bilbilees eenyurra bilbiltees jeetis hin gaafadhu maaliif waan inni amantaa irraa qabuuf takkaa fi bultii keessa beekadhu shakkiin dhufnaan ilmi namaa kuni adda ba'aa yookaan bultiin isaatu ni diigamti jeetiin shakkii saniin alatti guunni utubaan dalagadhe jees deemi dalagadhu saa fedhee dhufes eessaa dhufte jeetis hin gaafadhu maaliif ammaan tana narra kutee loluu eegalee guudhu dalaga irraa galuus saa isaa dabarsee akharee faa dhufa. Haada haaraa waa jedha. Haa gizee saniin ka hayi maali boo dalaga irraa sa'a tana maa galta daa'imni sa'a tana miti. Gizeen baataa maa akka turta gizeen an jeen bakkaan ooluuf bakkaan dalaguuf sa'aati yasiin naa beekaa jeen nakkee achi booda eegeenni nakkee yoo jaalalti hin jiraanne maal irraa ilmi namaa altumee waliin jiraata jeetiin narraa beeyjeen. Na siitu narraa beejeen. Kanaafuu inni akkasitti keebe. Waan qopheeffate qaba haa inni Eber naa gale, eber naa amma gale. Fakkeenyaaf yoo waan qopheeffatin hoo jaartiin ta'e eessarraa galte eessarraa dhufte siin jette deebisumaafi qabda na fakkaatti. Biree Yoo waa qopheeffatte bakkaan fadheen dhufe jetteetuma akkuma isaa sani baataa jechuu laal. Dhage Dumaashi amma gaa inni kun raajeen seere nama biyya kana keessa jiru magaalaa kana keessa jira jechuudha. Isii micoon magaalaa kana keessa jirti. Isaan lachuu asuma keessa jiran. Isaan lamaan as keessa jiran. Anumaatu arge. Ati immoo kophaa kee taate nama gaa saahiboota isaatis gaa ni jiraani. Namni gaafa rakkoo gaafa bal'oo waliin jiraattanii gaafa rakkoo kaasiraa dheesse. Saahibban isaa guututti isaan maallaqaan bitate gabaabduma sirraa Isaan maallaqaan bitate maallaqaan bituu danda'u ilma namaa. Ilmi Bita namaa immoo gaabinnaanuu na cinaa dhaabbachuu ilmi namaa haqaan hojjetu kan ta'u ta'e maallaqaan hin bitamu ammoo yoo gaa jaarsaa jaartii jidduu kheyrii yaannaa ka jaan taa'u taate yoomiyyuu taanaan namni maallaqaan bitamu tokko illee hin jiru. Raajuun saamni keenya hiriyyaan keenya qaaliin akkuma birraan jala deemeetiin bakka isaa inni dalagutti illee dhaqeetiin gaafadhee ni jira naan jaan jee isatti illee funyaan dhaabe jee. Kanaafuu ati insha Allah bainillaa rabbi wajjin raajee ati wanni jechuu qabdu seelee niin fuusaa osoo hin taane niin fuusaa osoo hin taane Niin fuusisaa kana bar aaraan na jechisiisu jira. Dhageeffadhu Dumaa Jaaladheetiin Dumaa bira. dhageeffadhu Dumaa Ayyee. siitu karaa banee manarraa gabbaa jira waan ta'eef siin fuusaa osoo hin taane amma isa kana seelee Birraa Ooroo TV wajjin bal'oo wajjin taanee isa kana waan hiriyoota waliin turre taasiste wajjin jiraachuu turre waan ta'eef akka nu dhaga'us abdii irraa qabna waan ta'eef isa kana qabnee karaa mana isaa ammaa karaa maatii isaa as deebisna waan ta'eef ati immoo niin fuudha gizeen isin jee ani maaliin sitti tahe ilmaan keenya wajjin guddifadhu. Kaleessa gaa sile rakkoo fi bal'oo san keessa waliin dabarree arra gaa xiqqishoo qabeenya harkannaan irratti hanjamta sile ani bar tanuma dheengadde sile harka si qabee sile mudhii soo jiradhee sile arra asiin si ga'e sile eega gaa narratti sile raaju eega ati raajee narratti sile kan biraa haaree kan barbaadu taate sile ani inumaatu arra booda waan siin jiru takka illee hin qabuti sile atummaa murteessee ilma isa kennita waan inni siin jiru walumaan laalla tamam kana waan ta'eef isa insha Allah raajeen akka nu kabajus abdii qabna akka nu dhaga'us abdii qabna birraa wajjin itti bilbilee birraas galee bakka inni birraan jirutti itti dhaqee kaanee waliin deemnee bakka inni dalagu dhayinee insha Allah akkasitti qabnee kan finnu ta'a insha Allah rabbi hojii rabbi nu gargaare beeke halkan edanaa kun amma guyyaan irraa kun amma taa beeke. Dhugaa. Sele arrani inni jirra malee boru bakki jiru waan hin beekneef insha Allah rabbi nu haa fedhu. Khayrii. Atis galatoomi jabaadhu Hedduu tokko galatoomi. Jabaadhu jajjabaadhu insha Allah rabbi si wajjin jiraatu raajeen keeti kar tokkollee kar taraa hin qabu sheeyxaan maatu isin jidduu seene amma saahibootuma isaatiitu sitti micciiree amma haalli jiraamni hinaaffaan takkaan ni jirti. Jaallatee sassala akkamitti ilmi namaa kun waliin jiraataan takkaan ni facaanaan takkaan ni jirti. Kanaafuu bara akhir zamaan keessa waan jirruuf insha Allah hanga viidiyoo gammachuu raajii qabnee walitti dachaanu dumaashitiyya. Osoo na himatin na simachuu keetiif galatoomi. Arra asumarra dhaabbanna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sii geessi dakee 13 qofaa bara. Ee bareeda. Wallahi. Wallahi bareeda. Sagal taatii taa'e. Hiika xiqqoontu siyaasaa. Wallahi bareeda. Bareeda wallahi. Wallahi.